Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromo, enyo kubakab. Hangem kubakab na rakola mi tenya harra kachaji ru mana hida Saudi Arabia. Badita kamale warra rugaji ru azaba dunia. Azaba majiran badita kamale. Namu maj al lisee jalaf tulale. Otuma da genyu, otuma jangarru akana mangarre. Namu laf tulale kuma wanderre. Osome katama lubbu sani batu wala koisan kabu khathes maratu. Ya lammi teeny ya sabakeeny sagale nuuftaha osoo nunjaani osoo nubbooyani osoo waywaatani owwi hagas gawsun irratti caame rakkoo rakkoo gubbaan irratti wal waame dhibee saaxilame sammuudhaan miidhame arrakkina isaanii hin fixu yoon hime mana tokko keessa nama 4,500 sanii ol fa'atu jiraata yeroo tokko taa'u hunqee dhaabbata akkan duune kan jiraanne jiruu sakaraata nyaataa dheebuu wajjin hanqinoota nyaata jiruu kanaa taname eenyu jiraata sagalee tahuuf hin baamnutti ulfaata garaan keenya akkamit dilana jabaata. Keessaafuumaa nuti jallibtan abbootiin amantiitii fi abbootiin ijoollota tana maa itti daawwatan rakkoo isaanii tana callisuu hin qabnu keessaa fi alallee namootu lallabaa dhimma kamuu caalaa waa'een ijoollee tanaa nu yaachisu qaba. Keessaafuu yeroontu yeroo qabbanaati yeroo itti daawwanne ijaan laalloo miti qabbanti biyya tanaa oowwa asii caalaa akkaan nama miti. Yoo amma lallamnee isaan hin baafanne rakkinoota hunda yoo itti daawwanne yoo itti xiyyeeffanne ajandaan godhanne hanga dhumanne hin ajumaan millanne. Namni osoo jiruuti qawalii lallabu erga dhuman booyuu meeqaa takkan qabu.